haa ta'u obboloota koo. Har'a baga isiniin gahe. Baga wajjin nu gahe. Baga ayyaana waggaatiin geessan, bara haaraan baga isin gahe. Ayyaanni ayyaana milkii, ayyaana gammachuu, Itoophiyaan kan lalistee dagaagtee jiraattu haa taatu bara baraani. Ameen, ameen. Nagaan Waaqayyo biyya keenyaaf haa ta'u, nagaan biyya keenyaaf, jaalalli biyya keenyaaf haa ta'u, jabaadhaa. Ameen, ameen. Hundumti keessan lafa jirtanitti immoo Waaqayyo na gargaaru, jabaadhaa, ayyaana gaarii, ayyaana milkii. Egaa nyaata fidheet daabboo kana qofa isinitti agarsiisuudhaaf. ከዛ sana boodatti immoo har'a ijoollee hiriyoota keenya wajjin oollee baay'eetti wal agarree kun nama bira jira. Kanaaf nagaadhaan jabaadhaa. Wajjiniin jajjiraannaa reefu nyaannee dhugnee adeemaa jirra. Baga isiniin gahe, baga isiniin gahe, baga walumaan nu gahe bara baraan. Waaqayyo nu haa jiraachisu, bara haaraattis wanta haaraa, seenaa haaraa hojjennee akka dabarru Waaqayyo nu haa gargaaru. Egaa jireenya keenya immoo Waaqayyo haala hundumaa keessatti nu haa gargaaru. Iddoo nuti jirru immoo baay'ee bubbisaa. Bubbeedha. Kanaaf bubbee kanas immoo danda'aatiin jiraachaa deemna. እሺ Mucayyoo biraa eenna, nama biraa eenna jechuudha. Kunis hiriyyaa kooti. Kanaaf har'a ayyaana haala kanaan dabarsinee jechuudha walumaa galatti. Naannoon jirus na agarsiisa. Naannoo keessa deemnu. Kanaaf kunoo ijoolleen illee suuraa ka'aa jiru, ayyaana fi ayyaana urgaa jirra. Egaa yeroo hundumaa immoo ayyaana guyyaa tokko qofa gaggeessina yookaan immoo kabajna osoo hin taane, ayyaana nuti kabajnu immoo Waaqayyo keenyadha. Guyyaa hundumaa kabajamu. Ayyaanni guyyaadhaan dhufee darba waan ta'eef, kan keenya immoo guyyaa guyyaadhaan yeroo hundumatti immoo hin kabajamaa, hin kabajna jechuudha Waaqayyo. Kanaaf jabaadhadha. Lafa jirtanitti barri haarofti kun immoo bara milkii, bara gammachuu, bara badhaadhinaa isiniif haa ta'u. Guyyaan immoo guyyaa gammachuu, guyyaa milkii isiniif haa ta'u. Egaa viidiyoo kana immoo karaa deemataan waraabaa jira. Kanaaf ijoollee eegaa jirra. Isiniin jedha, nagaa isiniin jenna, hundumti keenya. Nagaa isin gaafanna. Isin akkamitti ooltammee, ayyaana kana akkamitti dabarsitanii isiniin jedha. Nuti ayyaana urgaa kunoo mataa irrattis godhatanii abaabaa jechuudha, abaabooyii. Haala kana kanaan ijoolleen Itoophiyaa wal geenyee jirra, sabni Itoophiyaadha. Iddoo jirruttis biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu. Maatii keenya maatii nagaa, saba keenya saba nagaa, saba jaalalaa nu haa taasisu isiniin jedha. Nagaan hundarra caala, waan hunduma caala, waan hunduma dursa nagaani. Kan nagaa qabutu jireenya qaba waan ta'eef, nagaan hunda caalaa, nagaa qabaadhadha. Nagaa Waaqayyo isiniif haa kennu. Egaa baga isiniin ga'ee irra deddeebinee isiniin jenna, ijoolleen koos yookaan hiriyoonni koos isin dubbisu. ይታያል አሁን? ይታያል። ነው ሁላችንም አንድ ሁላችንም እንገባለን። ሴትዮዋ እየደወለች ነው። እንኳን አደረሳችሁ። እንኳን አብሮ አደረሰ። ለ2014 ማቲ ዋይፋይ የመልካም አማት ይሁንላችሁ። የፍቅር አመት ይሁንላችሁ። እንኳን አደረሳችሁ። እንኳን አብሮ አደረሰ። እንኳን አደረሳችሁ። አሜን። እንኳን አብሮ አደረሰን። እንትና እሷ ለምን አትልም? ምን ችግር አለ? በጌታ ስም። እንኳን አደረሳችሁ። Wow፣ እንኳን አብሮ አደረሰን። በቃ ይጨረሰ አይደል? ጌታቸውን ነው። እንዴ? ፎቶ እየነሱ ነው፣ እየነሱ ነው። በጣም ያምራል። ውይ ተኛው እኮ እኔ ገብቼ እዛ። እንኳን አደረሳችሁ በይ። Hi እንኳን አደረሳችሁ። አመት አመት ምንድን ነው የሚባለው? አታውቂም እንዴ? እንዴ አረ ቪዲዮ እያደረገ አይደለም፣ ባዶ ነው። እያደረገ ነው እኮ ማርያም በይ። እየቆጠረ ነው። ሄዱና አውሩ። እንኳን አደረሳችሁ። አዲስ አመት የሰላም የፍቅር የብልጽግና ይሁንልን። አሜን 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 አሜን። እንኳን አብሮ እንደውም አደረሰን። እንደዚሁ እንዳገናኘን ለ2015 በሀገራችን አብቅቶን በሰላም እንድንገናኝ እግዚአብሔር ይርዳን። አሜን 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 አሜን። አሜን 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 አሜን። Barri dhufuu bara nagaa ይሄን እናንተ እንቀጣለን። Bara gammachuu bara jaalalaa hunduma keenyaaf haa ta'u bara haaraa tokko jennee jalqabnee jirra. Kanaafi inni dhufus immootu አትታዩ አታዩም ወደዚህ የዛሬ አመት ድንገት ከመጣ እ? ሴቶች ምን ወደዚህ አታዩ። ስልክሽን ስጭኝ። ስልክሽን ታቀ- ስልኬን ታቀበይኝ። እንዴት እንደ ደስ የሚሉ ልጆችን ልጆች Itoophiyaa jechuun አንዴ አንቺንም Itoophiyaa ላስገባልሽ። jaalalaa Itoophiyaa gammachuu Itoophiyaa eebbaa Itoophiyaa tokkummaa Itoophiyaa jaalalaa yeroo wal agarreetti jaalalli keenya akkamittiin akka baay'atu akkamittiin akka namatti tolu biyyi keenya jireenyi Itoophiyaa jechuun jireenya addaati jireenya gammachuu akkamittiin akka namatti tolu baay'ee namatti tola ijoollee biyya keenyatiin wal arguu kootti baay'een gammadee baay'ee natti tole nagaa isiniif haa ta'u isinis guyyaa tokko immoo itti guyyaatti wal argitan in jira ijoollee keessa biyya keenyatiin kanaaf jaalalli tokkummaa hundarra caala waan ta'eef egaa waaqayyo immoo jaalala nuuf haa baay'isu tokkummaa nuuf haa baay'isu jaalalaan akka jiraannu jaalalaan akka deddeebinu waaqayyo nu haa gargaaru isinii jechuun jaaladha egaa karaa deemaa jirra waan ta'eef isinitti agarsiisaa naannoon keenya biyyi keenya karaan keenya kam akka jiru walumaan ilaallan isiniin jedha obboloota koo. የምልሽ አሁን ሴትዮ የደወለችልኝ እና ከቤት እሷ ምን እያደረገች ነው? እየቀረጸች እንዴ መሬት ነው መቀርሽ አንቺ ሆነሽ ነው እኔ ግራ የላ አውሪ አላውራ የፈለግሽ ነገር ማስተላለፍ ትችላለሽ እ? ኧረ ጣልሽኝ እንደዚህ የላ ኩፈዱ ጋር እንኳን Ay, kan kufnetti haasa'i. Nagaa dhaamii, dhaamsa qabdu hirii, yaada kennuu qabdu. ውድ የዩቱባችን ተከታዮች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ዛሬ አዲስ አመት በዚህ መልኩ አሳልፈናል። ዛሬ እንግዲህ እንቁጣጣሽን በዚህ መልኩ አሳልፈናል። አዲሱ አመት እግዚአብሔር የሰላም ይመስገን። የፍቅር የብልጽግና ይሁንልን። አሜን። አሜን አሜን። ሀገራችን ኢትዮጵያን ጌታ ይባርክ። አሜን አሜን አሜን። ዋና እሱ ነው። እግዚአብሔር ይጠብቃል። አንቺ ወደ ራስሽ አታዞሪም? አይዞርም አሁን መሰለኝ። ማን ገርሞ እናንተ ወዴት ነው የምንሄደው? ቆይ እስኪ ይህን ሹፌር እንጠይቅ።